Qur'aana jecha Rabbii yaa mi'aawa akka deemaa kan Rabbiin nu badhaase rahmatan mootiin caalamaa akka dhaalonni booru hin wallaalle diinsaanii kottamee haa barannu markaz shifaa'ul Qur'aanii kottamee haa barannu markaz shifaa'ul Qur'aanii. Qur'aana jecha Rabbii yaa mi'aawa akka deemaa kan Rabbiin nu badhaase rahmatan mootiin caalamaa akka dhaalonni booru hin wallaalle diinsaanii kottamee haa barannu markaz shifaa'ul Qur'aanii kottamee haa barannu markaz shifaa'ul Qur'aanii. Yaa Rabbii Qur'aana kee nuuf arjomteen jecha keetiin kabaja nutti gooteen dukkanaa wallaalummaa nu baraarteen addunyaa dukkanoytu nuuf ibsiteen Qur'aana kee qabachuun yaa Rabbii nuuf laaffiseen wallaallee gabrummaadha ati keessa nu baasiin daawaa qalbii nuuf godhi qalbii nuuf qulqulleessi beekumsa isa keessa hundanuu fahamsiisi yaa Rabbi Qur'aana kee atummaan nu barsiisi tasgabbiin qalbii isaa barachuu nuuf mijjeessi yaa balleeysa wallaalaa yaa kalaama khaaliqaa siitu wallaalaaf shirkii qalbii keessa nu dhiqaa baaxilaa dhaabamsiise siitu murteessa haqaa kan qalbiinsaa wallaalaan goggoydeessin dammaqaa kan qalbiin wallaalaanii goggoydeessin dammaqaa ustaadaa keenya qaalii sadarkaan tee oolummaa qabsoo jabduudha goote dhaabamsiisuuf doofummaa Qur'aanni osoo jiru hin deemnu karaa badii je'eetii din barsiisa ustaaz Abu Macbadii Qur'aanni osoo jiru hin deemnu karaa badii je'eetii din barsiisa ustaaz Abu Macbadii. Qur'aana jecha Rabbii yaa mi'aawa akka deemaa kan Rabbiin nu badhaase rahmatan mootiin caalamaa akka dhaalonni booru hin wallaalle diinsaanii kottamee haa barannu markaz shifaa'ul Qur'aanii kottamee haa barannu markaz shifaa'ul Qur'aanii. Markazii ilmii islaamaa barsiisuun ijoollee muslimaatiif ilmii raabsuun dandahee waa'ee keetii hin odeessuun jechisiin maal hunda beekan si ibsuun jecha Rabbii baadhatte dhaalotaaf daddabarsuun kaayyoon tee amantiidha diin Rabbii babal'isuun jecha Rabbii ol qabde kan beeynellee barsiisuun madda ilmii islaamaa kan ilmii maddisiisuun Rabbinuu numa beekaa waan ati itti jirtu galatoomii markazii tokko sitti hin qixxaatu Rabbinuu numa beekaa waan ati itti jirtu galatoomii markazii tokko sitti hin qixxaatu yaa balleeysaa wallaalaa yaa kalaama khaaliqaa siitu wallaalaaf shirkii qalbii keessa nu dhiqaa baaxilaa dhaabamsiise siitu murteessa haqaa kan qalbiinsaa wallaalaan goggoydeessin dammaqaa kan qalbiinsaa wallaalaan goggoydeessin dammaqaa. Qur'aana jecha Rabbii yaa mi'aawa akka deemaa kan Rabbiin nu badhaase rahmatan mootiin caalamaa akka dhaalonni booru hin wallaalle diinsaanii kottamee haa barannu. Markaz Shifaa'ul Qur'aanii kottamee haa barannu. Markaz Shifaa'ul Qur'aanii baga nuuf gammaddanii eeybifamtan, ahli Qur'aanaa ta'uudhaaf hawwitan. Qur'aanaa baratte diiniin qaroomu, ajajaa Qur'aana san jala deemu. Guyyaan gammachuu dhufe, hawwin kee galma gahe, bara dheeraa laffate abjuun kee dhugaa tahe. Wallaalaa keessa bahuuf imalaarra turtanii, hawwin keeysan dhugoome, baga nuuf gammaddanii. Jireenyi kee haa tolu Qur'aana Rabbiitiin, fuulduraas itti fufaa. Ammallee barattoonni, fuulduraas itti fufaa ammallee barattoonni. Ustaadaa keenya qaalii, sadarkaan ta'e oolumaa, qabsoo jabduudha goote dhaabamsiisuuf doofummaa. Qur'aanni osoo jiru hin deemnu karaa badii je'eetii din barsiisa Ustaad Abu Macbadi, je'eetii din barsiisa Ustaad Abu Macbadi. Galatoomii sin jenna, Ustaad Abu Macbadi. Qur'aanaaf jecha Rabbii yaa mi'aawa akka deemaa, kan Rabbiin nu badhaase rahmatan mootiin caalamaa, akka dhaalonni boru hin wallaalle diinsaanii, kottamee haa barannu. Markaz Shifaa'ul Qur'aanii kottamee haa barannu. Markaz Shifaa'ul Qur'aanii. Ijoollee biyya tiyyaa muslimtoonni, kan ardiirraa facaase jireenyini, akka waan namaa gadi ilaalamtanii lubbuu fi sodaachaa jiraattanii, biyyarraa isin baase haalli jiru hammate, if jijjiiruudhaaf jecha rakkoo dheessuuf baqatte, lammii teetii fi maatii keetirraa his fagaatte, jireenyi biyya ormaa daranii hammate, aduudhaa fi ibiddaan hedduudhaa guggubate. Rabbummaan siif haa tumsu, haa furuu rakkoo tante. Rabbummaan siif haa tumsu, haa furuu rakkoo tante. Yaa balleeysaa wallaalaa, yaa kalaamaa khaaliqaa, siitu wallaalaaf shirkii qalbii keeysaa nuu dhiqaa, baaxilaa dhaabamsiise siitu murteeysa haqa, kan qalbiinsaa wallaalaan goggoydee siin dammaqaa, kan qalbiinsaa wallaalaan goggoydee siin dammaqaa. Qur'aanaa jecha Rabbii yaa mi'aawa akka deemaa, kan Rabbiin nu badhaase rahmatan mootiin caalamaa, akka dhaalonni boru hin wallaalle diinsaanii, kottamee haa barannu. Markaz Shifaa'ul Qur'aanii kottamee haa barannu. Markaz Shifaa'ul Qur'aanii. Har'a kunoo mul'attee nurri keeysan, kan amantee Islaamaatiif qabsooytan, markaza Qur'aanaati gad dhaabdanii, kalaamaa Rabbii baruuf laffaatanii, diin Islaamaa barachaa markaza utubdanii, horeedhaa fi amiirran wal cinaa dhaabbattanii, kabajaa fi jaalalaan akka wajjin deemtanii, tokkummaan hittan jenne cimsachuudhaan qabdanii, akka qaama tokkootiin sannuuf tahaa muslimni, jaasanni gargar ta'us tokkuma qalbiinsaanii, akka qaama tokko san nuuf tahaa muslimni, jaasanni gargar ta'us tokkuma qalbiinsaanii. Ustaadaa keenya qaaliin, sadarkaan ta'e oolummaa, qabsoo jabduudha goote dhaabamsiisuuf doofummaa. Qur'aanni osoo jiru namni maaf deema gadi je'eetii din barsiisa Ustaaz Abu Macbadin, je'eetii din barsiisa Ustaaz Abu Macbadin. Yaa balleeysaa wallaalaa, yaa kalaama khaaliqaa, siitu wallaalaaf shirkiin qalbii keeysaa nu dhiqaa. Baaxilaa dhaabamsiise, siitu murteeysa haqaa, kan qalbiinsaa wallaalaan goggoydeen siin dammaqaa, kan qalbiinsaa wallaalaan goggoydee siin dammaqaa. Qur'aanaa jecha Rabbii yaa mi'aawaa akka deemaa, kan Rabbiin nu badhaase rahmatan mootiin caalamaa, akka dhaalonni booru hin wallaalle diinsaanii, kottamee haa barannu markaz Shifaa'ul Qur'aanii. Qur'aanaa jecha Rabbii yaa mi'aawaa akka deemaa, kan Rabbiin nu badhaase rahmatan mootiin caalamaa, akka dhaalonni booru hin wallaalle diinsaanii, kottamee haa barannu markaz Shifaa'ul Qur'aanii. Kottamee haa barannu markaz Shifaa'ul Qur'aanii. Kottamee haa barannu markaz Shifaa'ul Qur'aanii.